Nyaata eenyunni duruusa ammoo attahiyyaata duraa keessatti ni dhaabbata. Baada fayaquumu ni dhaabbata baada shahaadatayni shahaadaa lameen booda ol dhaabbata jee attahiyyaata duraa keessatti ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah guje rakaa sadaffaatiif haa ol ka'u. Zuhurii keessattii fi keessattii fi magriba keessattiis ishaa'ii keessattis jee sallallahu subiin hin qabduuf deema. Wayin sallaa salawaata buuse nabii irratti rahmataa nagaya buusees caalumaa humaan qabu. Ameeti dubbii kana keessa kan dhufe eegasii gara sadaffaan ka'a. Darsiin kurnaffaa maa jettaa? Sunnoowwan salaataati. Isumarraayi maa jettee? Du'aa'ii salaataan banatan qara'uunis sunnuma salaataarraayi. Jaclu godhuunis kaffil yadi sanacha harka sanacha harka mirgaa kana godhuunis sunna. Alal yusraa akkana bitaarra kaayuun sunna. Qoma isaa gubbatti fawqa sadri. Eessa? Qoma isaa tana gubbaarra akkasi kaayuun sunna. Yogguu salaataa dhaabbatu achirra kaayuun sunna malee waajibaa mitiisi arkaanaa mitiisi la. Yoo kana harka gad diriirfatanii salaatanii salaanni sun hin badu numa ta'a. Harka achirra kaayuun sunnaa salaataa irraa taate sunnaadha. Dalaytu sawaaba harkatta dhiiftutti hin diloytu jechuudha. Haaya. Qabla rukuu ruku'aan duratti ruku'aan boodaas ja'a. Raful yadayni harka lamaan ol fuudhu. Madmuumataa qubbeen waliin maxxantuu haala taateen. Mamduudatan diriirfamtuu haala taateen qixxee ceekuu lamaaniitti. Awil uzneyni takkaa'u gurra lamaanii qixxeeffamtuu haala taateen akkanatti. Takbiirtaa duraa biratti akkas godhanii sunnaadha kunis. Akkanumatti Allahu akbar jettee salaanni hidhame. Harkachi geessuun ammoo sunnaadha siin jedhe. Kan harkachi hin geessine akkanuma dhaabbattu ana qaamtee Allahu akbar jette bismillahir rahmanir rahim itti oofte numa ta'a jedhe. Harkachi geessuun hoggoodha takbiirtaa sunna. Asirra kaa'uun hogguu faatihaa sunna. Haaya. Hogguu rukuwaati harka jilbarra kaa'uun sunna yoo gad dhiifte akkana laqqash gootee sumaa miti. Maan badan jechuudha. Akkasi jilbarra kaa'uun sun sunnaadha. Warra foominu irraa ol godhate irraa ol godhachuu keessattis hogguu irraa ol godhattus sami Allah jettee akkas godhuun sun sunna. Hogguu ol dhaabbattus attayyaata duraa irraa hogguu Allahu akbar jettee ol kaatee harka ol godhuun sunnaadha. Gama sadaffaa hogguu kaate wanni idaame takka irraa wanni idaamee sunna fi subhaanallahi ruku'a keessaa irratti keessaatti wanni takka irra idaame sunna sujuuda keessatti subhaana takka irra wanni idaame sunna subhaana rabbiyal aziim jettamma waajibni takkittuma sun sami Allahu yoo itti ni ta'a takkittuma sun xumaaninaa sitti gootaa beeki Allahu akbar subhaana rabbiyal aziim sami'a Allahu liman hamidah jetta. Kanni isin jarjarree takkittii isa xumaaninaan fitte. Taraa sadii itti deebi'uun sunna subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi subhaana rabbiyal aziim subhaana rabbiyal aziim itti deddeebi'uun sunna. Takkaa olii wulii sunna. Takka immoo waajibaa dhiisuun taatu. Beekaan dhiisan salaata abbata. Irraan fiin dhiisan sujuudu saawii fiddaa. Galte moo hin galle? Naaya. Wanni idaamee sunna jechuurraa. Rabbanaa walakal hamd. Takkitti sunirra wanni tirfooytee sunna. Eega dhaabbatanii ja. Rukuuca irraa jee. Wanni idaamees takkarraa. Du'aayii keessatti. Ara'e? Araarama keessatti. Sujuuda lamaa yogguu araarama kadhattu takka achi itti deddeebi'uun sunna. Rabbi ighfirlii takkittiin waajiba. Warhamnii, warzuqnii, wahdinii, wajburnii, warfa'nii jettee achi oofuun sunnaadha si. Rabbi ighfirlii jetteetuma Allahu akbar sujuudda ammas. Ni taha jechuudha. Aaya. Jaclu raasi mataa godhu. Hiyaala zaari addeella duydaatti godhu. Hogguu rukuu gootu laal mataan kee deeluma duydaatti dhaabbachuu lakas hin gootu akkanaas hin jettu. Oliis hin gootu, gadiis hin qabdu, addeella duudaatti akkasitti diriiree dhaabbachuu. Mujaafa al-adudayni, bobaa lameen, irree lameen fageessa haala ta'een cinaacha lamaan irraa guju ruku'a gootu kana. Akkasitti ci baafta. Wal baxni, garaa fageessu. Anil fakhidayni, gudeeda lamaan irraa oggu sujuuddu oggu sujuuddu garaa kana kani gudeeda irra gadi hin keenye, garaa fi gudeedni addaa banamu, harkanii fi bobaan addaa banamu. Aya, wal fakhidayni, gudeedni lameenis banamu, mogolee lameen irra addaa babbanamee gadi taa sujuuduudha sujuuda keessatti jee. Maal jettee? Dhundhummee lameen ol fuudhummaas jee, dachii irraa jee, yogguu sujuudaa jee. Namni salaatu taa'uunis miila bitaa irra taa'uun sunna. Mafruujatan, afamtu haala taateen. Mirga ol dhaabuun attayyaa duraa keessa sunna. Kunis sujuuda lamaan gidduutti fi attayyaa keessatti miila tokko irra teenyee tokko ol dhaabnaa mire, sunnuma kunis. Yoo kana gad deebiftee nama ta'a, yoo kanatti achi deebiftee kottee teenye ta'a. Akkanatti immoo dhaabdee irra gaari, sunnaadha. Akka ammatti dalaynu kana. Nama kana if jala gad cabsee sin tuyin. Akkas cabsee hagarii akkas malee taa'uu hin danda'u mire, attayyaatumaa suniif akkas hunduma taala. Sunna wanni tun malee waajibaa miti. Haaya. Attawarruku jechuun tawarruka taa'u, miila ol jalaan baasanii taa'u. Attayyaata boodaa keessa miil tokko jalaan achi baasanii kaan ol dhaabu. Salaata rakaa afurii yogguu attayyaata boodaa ta'an. Haaya, sulaasiyyaa sadii keessattis jechuudha. Taa'uudha. Ta'aasaa irra taa'uudha. Miila bitaa godhu. Mirga jala godhu. Mirga ol dhaabu. Akkasi kunnoo jeen. Maal inni duruusni? Al ishaaratu bisabbaabati, musabbiyaan ishaaruu ni shaakalamte, haajaa qabaatte, lakki haajaa jabduu qabaatte, waa darsii faa qabaatte si gadhiifna yookaan numa dheeyna, booduma dheeyte darsiite. Haaya, maal jetta? Musabbiyaan ishaaru, attayyaata duraa keessa musabbiyaan ishaaru, halkan lammadaatis hogguu gattaa'u irraa qabee hamma ta'a attayyaanni dhumutti numa jaltu numa goota siin jee. Yogguma laa ilaaha illallah jettu biratti ishaartaan sun amma adiini da'iifa. Inni jalqaba attayyaataa irraa hamma attayyaanni xumuramutti quba tokkicha diriirsu, ammallee lullulu ni jira siin jee, jalqaba irraa hanqa xumuraatti. Maa jette? Inda du'aa yuma jaa akkas jeeqa isii sossoosuun du'aayii biratti akkam jedham jaa, dubbii biraa tokkotti bar. Wataariikuhaa, isii sossoosuudha. Inda du'aa'i, bakka du'aa'itti illee nama sossoosu jechu bar. Al-ishaaratu bisabbaabati fi tashahhudi al-awwali والثاني من حين يجلس إلى نهاية التشهد. وتحريكها، sossoosuudha. Inda du'aa'i, bakka du'aa'itti numa sossoofta, oggu attayyaata fixxelle du'aa'ii booda godhattu san sun keessatti numa luluudha jee, quba tokkicha. Haya. الصلاة، صلاة على النبي buusuun fi والتبريك، barakaa buusuun. على محمد. محمد irratti صلاة على النبي fi barakaa irra buusu. اللهم صل على محمد وبارك على محمد jettee. وآل محمد. Aalii isaa irrattis. وعلى إبراهيم. Aalii Ibraahim irrattis. وآل إبراهيم. Jenne. التشهد الأول. Attayyaata duraa keessatti. الدعاء بالتشهد الأخير. Attayyaata duraa keessatti sunnaadha, ka boodaa keessatti harkaan isiin. الجهر. الجهر, mul'isu. بالقرآن. Quraana mul'isu. في صلاة الفجر. Salaata fajrii keessattii fi. وصلاة الجمعة. Jummaa fi. وصلاة العيدين. Iida lamaanii fi. والاستسقاء. Istisqaa keessattis, ka obaa barbaaduu keessattis. وفي الركعتين. Rakaa lameen keessattis. وفي الركعتين الأولين. Rakaa lameen duraa keessattis. من صلاة المغرب. Salaata magribaarraa. والعشاء. Ishaa'ii irraayis. الإصرار بالقرآن. Al-israaru sirri qara'uudha sunnaadha. Qur'aana sirri qara'uudha. Zuurii keessatti, asrittis, sadaffaa keessattis, maghribarraa, wal ukhrayni lameen boodaa keessattis, ishaa'iirraa. Qiraa'atu maa zaada ammas waan idaame qara'uudha. Faatihaarraa waan idaame qara'u. Qur'aanarraa. Tiifachuu wajjin baqiyyaa hafaa sunnaarraa waan dhufee salaata keessatti waan dubbanne malee ja sanumarraahi wanni idaame jecha nama salaatuurraa ammas irra wanni idaamees eega ol fuudhan booda. Rukuu'arraa eega ol ja'anii wanni ammas irra idaamee sunnaadha. Haqa imaamaa keeysatti, ka ma'muumaa keeysatti, ka kophaa salaatuufillee inni sunnaadha. Ammaa sanumarraahi harka lameen kaayuun. Rabbanaa walakal hamduun amma waajibaata. Hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fii janiichi oofuun Imaamaas tahee, ka booda jiruus tahee, ka kophaatiis tahee sunna tahaaf siin jee. Jilba lamaan irra kaayu. Qubbeen adda babahoo haala ta'aniin jilba irra kaayu. Yogguu jilba qabatan yogguu rukuu'aa ja'a. Ayyee.